Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Samii gubbaa bararii, dachirra fiigii, qilleensarra fiigii, mootii tahii, tujjaara tahii, hiyyeessa tahii, maraataa tahii, fayyaa tahii, galti tee eeysa? Galti tee lafa tanaa jechuudha, lafa keessa. Mootii Dubaay, mootii Dubaay, mootii biyya tujjaaraa, mootii taajira, mootii jireenya irraa jireenya fiixee jiraate, mootii namuu isa tahuu hawwu, mootii silaa nama hundaaf waa godhuu danda'u, mootii silaa du'a jalaa dawaan jiraatee dawaa fedhee bitachuu danda'u, du'a jalaa bahuu danda'u, mootii silaa maallaqaan taate Rabbi jalaayis bahuu danda'u. Rabbiin zaa'aa isaa eegeetuma zaa'aa satti fuudhee eessa geesse? Bakkuma hiyyeessiniis seenu, bakka maraataan seenu, bakka fayyaan seenu, hundi keenya bakka seenu achi keessa gad buusee jechuudha. Tokkoon keenya nurraa dhabtu. Wanni jiruun addunyaadhaa tun kijiba, jiruu addunyaadhaa tun sobduudha, jiruu addunyaadhaa tun fiixeessa ganamaatii ni buutii wanni jedhaniif kunoo laal ragaan isaa akka Rabbiin si garsiisa. Warra ana ifiin je'u hunda Rabbiin boodarra namaatu fuudhee gamaa gamana qabee baadhatee bakka qabrii san geessee awwaalee biraa deema. Nam tokkolleen ka biratti hafu hin jiru. Nam tokkolleen haboo ati mootii keenyaati xiqqoo gartee lamaa sadi si bira bullaa ju'uun, ati mootii keenyaa lakki si gubbaa yaa nuti qabrii tana gubbatti teenyaa warri ju'uun, warri lakki ati jaalatamaadha, ati tujjaaraa, ati abbaa qabeenyaati, ati mootiidha, qabrii si wajjin awwaalamna ka ju'uun tokkolleen jira gartanii? Tokkollee gartanii? Tokkolleen hin jiru jechuudha. Hundinuu geesseeti walii riqaa namni guute riqaa firraa darbee bakka dhajooynetti firraa awwaalee akka jaasaan dhageenye firraa awwaalee biraa deemaa jechuudha, obbolee kiyya. Tuni namni islaamaa, namni amantii qabu waan akkanaa kan irraa gorfamuudha qaba. Warreen keessattuu qabeenyaan soomtan, qabeenya yeroodhaatiin wayiin qabeettee namni sobamtu. Namni maallaqni wayii naa godhe jedhee maallaqa wayiitti lakkaa'u. Namni qabeenya wayii naa godhe jedhee qabeenya wayii lakkaa'u. Waan kanarraa waan guddaa barachuudha qabna. Tujjaarri isaa olii hin hafne. Biyya tujjaaru hoggana mootiidha. Lafa tanarratti namarraa olii jechuudha. Nama silaa agartee qabaataadhaa fi mootiin duraa bahee nama silaa du'a jalaa bahuu danda'u jechuudha. Namni kuni addunyaa kanatti yakki inni biyya bira dalagee miti, yakki inni Oromoo qofarra dalage diroonii mootummaa diktaatara Abiyyi kenneeti ummata keenya miskiina nyaatee garaa hin qabne dirooniin isaa fixaadhaa ture jechuudha. Ummata nyaatee garaa hin qabne Tigraay keessatti dirooniin nama kanaa fixaadhaa ture jechuudha. Si galee? Jiruu hanganaa jechuun jiruu boruun irraa deemaan beekne jechuun osoo bololtuutiin ilaala, namni bolola hin dhiisu addunyaa tanaaf, dulloomtuus bololuu hin dhiiftu, nu bololta. Gaafa dargaggeessaatiis gaafa dargaggeettiitiis numa bololta. Bololuu hin dhiiftu. Osoo numa jala fiidduu osoo naan guutamne mee haa naa guuttu. Silaa amma warri akkasaa kun tujjaara. Garuu wanni diroonii Itoophiyaatti ergee uummata hiyyeessa dha'uuf maali? Lafa qonnaati Itoophiyaa keessaa lafa ililliidha, lafa oomishaati Abiy kenneefi lafa tanaan qotadhaa, ganaadhaan tujjaaraatti hidhadhaadhaa fi diroonii kenneefi uummata hiyyeessa miskiinaan fixaadhaa ture jechuudha. Lafa harkachuudhaaf. Laala, addunyaan tun addunyaa tana namni quufee naagee boo kana booda akkamiin godhe jedhu tokkolleen hin jiru, tokkolleen hin jiru. Kana hoggugaa bolola namaa kanaa fi anfaree namaa kanaa fi waan Rabbiin jedhe goolmaddii qabde addunyaan tun wahitti hin jirtu. Goblaa bookeedhaan geessu na biratti hajaa tokko sanu faayidaan qabdu. Kana hogguu wal maddii qabdee laalte wanni Rabbiin je'e sun siif galtii jechuudha. Rabbiin maaliif addunyaan tun, duniyaan tun waa takkallee faayidaa hin qabdu, fiixeessa ganamaati. Salaata tokkicha sunnaa tokkootu addunyaa kana caala wanni je'eef waan akkanaa kanaaf. Arra gurbaan suni dalagaa isaatiin awwaalame. Qabeenyi isaa wajjin hin awwaalamu. Dahabni inni qabu wajjin hin awwaalamu. Diamondii inni qabu wajjin awwaalamtu. Kophaa isaatuma huccuu takkaan awwaalame. Huccumaan akkaan an awwaalamuu taa'utiin innilleen awwaalamee jechuudha. Doo maal sii godha? Kanarraa gorsa guddaadha fudhannaa jechuudha. Namni Islaamaa, dubartiin Islaamaa, dhiirti Islaamaa asirraa barnoota guddaadha fudhanna jechuudha. Addunyaan osoonuma bololtuutiif, osoo hin quufne, osoo kanaan godhadhe, way silaan kana godhadhe, way silaan kana godhadhe osoo jettuuti qabdee Rabbiin as qabee yeetaa back je'ee si cuqqaalaa jechuudha. Kanaafuu take it easy. Laaftuun laala waan jiru kanaa, laaftuun laala. Nuti addunyaa tanaaf keessummaadha. Keessummaadha. Meeqarra bullaan beeyna. Amata meeqarra jiraannaan beeyna. Keessummaadha. Keessummaa dhufnee as jirra. Keessummaan tun yoom dhumti silaa beeynee gaariidha. Silaa amata 150 jiraadhaa beekee. Amata 150 kan saganteeffadheetiin waan ittiin jiraadhu qophaa'u jechuudha. Mana biree hayyee. Eegaa nama 150 jiraadhe hagana jiraachuun qaba. Yoo kana ama 50 jiraadhe, ama 50 kana mee mana bareedaa keessa haa taa'u. Geetiin godhu beellama hin qabu. Mana jaaree fixeetiin keessaa kuta. So watch out. Watch out. Dubbii tana firraa laala. Dubbii tana firraa eegaa. Warreen utaaltan firraa laala dubbii tana. Wallaahi firraa laala. And I give up. Waan addunyaa kanaa an xiqqoo akka waan naa galtee fakkaatti. Amma akka waan duraan naan galle, amma akka waan naa galtee fakkaatti. Wayin lakkooytee tanaa jecha nama jeeftee, tanaa jecha nama jibbitee, tanaa jecha siirii nama gootee, jinnii nama gootee, waa meeqa nama gootee umarkachuudhaaf. Waa harkachuudhaaf namni keenya nama meeqaa wal ajjeesa. Qabeenyaaf jecha obboleessa meeqaatu obboleessa ajjeesa. Obboleettii meeqaatu obboleettii isiidhaa ajjeesa. Waa harkachuudhaaf jecha. Maallaqaaf jecha, qabeenyaaf jecha. Kan yoomiin biraa deemaan beeyne. Beekadhaa, miskiina, waan xiqqoo sanuu, waan xiqqoo wal ajjeesan, waan xiqqoodhaaf. Waan xiqqoof wal gaagan. Garuu warri qabaataan ana ifin jee kunis gaafa du'e bakkuma nuti seennu bakka wal qixaa seennu. Rabbiin dimokiraatawaa ta'uu maali beektanii? Rabbiin akkaan dimokiraatawaadha. Akkaan dimokiraasiin Rabbi bira malee hin jirtu. Hunda wal qixxeesseeti huccuus ta gosa takkaan nuu godhe, yuunifoormii tan itti awwaalamnu. Tujjaarri waan fedheen awwaalamuun hin jirtu. Hundinuu yuunifoormii. Huccuu gosa takkaa Rabbiin nu ramadeeti isin hundinuu gaafa duutan namni Islaamaa tanaan awwaalamaadha. Kiristaanni tanaan awwaalamaadha je'eeti maallaqa keessa kanaa xiqqoo fudhaatii gartee achitti firraa guubboo kennitan, guuni gaafiin dhufte firraatti kennitanii nama tujjaaraa gartee guubboon irraa qeebalamtiin jenne. Silaa kasaarre, silaa sun dimokiraasiidhaa miti. Silaa sun, silaa guusan sun diktaatarummaadha. Garuu Rabbiin hunda wal ilaal dimokiraatawaa ta'uusaa hunda wal qixxeesseeti gaafa duutan isin hundinuu wal qixa qullaa huccuu sirraa yaasanii huccuu adiidhaan si maranii hundi wal qixa. Qaalichi kalee awwaalame kunis, obboleen kee dhageeffadhaa. Qaalichi kalee awwaalame kunis huccuma akka hiyyeessi awwaalamuutiin kafanuma saniin kafanamee awwaalame, huccuu takkaan maranii awwaalanii jechuudha. Maal keessa kaan? Biyyee keessa kaan. Qabeenyi isaa wajjin awwaalame. Maqaan isaa kan ittiin dhaadatan wajjin awwaalame. Ilmaan isaa wajjin awwaalame. Waardiyoonnis gaardiin isaa wajjin awwaalame tokkolleen. Kanaafuu addunyaan tun fiixeessa. Nuti hundinuu keessummaadha. Akka keessummatti if laala. Lafa tana gubbaa guu jiraattan beekiyyan hundinuu keessummaadha. Meeqa bullaan beeknu? Hagam turraan beeknu? Kan if laffaanee mudhii if kunnee halkanii guyyaa dalaynee oliin kaadhaa kanaan godhadhaa eenyuuf keessa? Nama hedduu dalagee kaayete namni nyaata, namaan nyaata. Waan dalaytu kana namaan nyaata. Wanni si hafaa waan karaa Rabbii qofa irratti baafatte, waan sadaqaa kennatte, waan dandeessu masgiidaan ijaarte, dandeessu hiyyeessa nyaachifte, san qofaatu guyyaa boruu si hojii awwaalamu. Hin jiru. Hin jiru. Qabeenyi nama zallamtee, nama raahattee, nama jeeftee fuutee wali qabdu kun tokkolleen nama hedduun beeka. Nama hedduu ka daabboodhaa fi shaayii nyaatee garaa hidhatee dalagee. Osoo hin nyaanne, osoo garaatti hin nyaanne, dalagee osoo guyyaa tokko hin gammanne kara qabrii biraa deema. Een nyaata? Qabeenya isaa kaan baankitti hafee mootummaan nyaatti, kaan nama isa booda hafee nyaata. Life is continuous. Jiruu itti fufti, jiruu hin dhaabbattu. Si galee, jiruu hin dhaabbattu. Eenyuuf? Karratti hafeef. Ka keessaa kutte garuu kutte, waan kutteen kutte. Mootiin Dubaay waan kuteen kutee jira jechuudha. Waan kuteen kutee jira. That's it. Wanni isaa hafe maali? Waan gaarii kheyrii dalagee Rabbi bira kaate qofaatu isaa hafe jechuudha. Kanumaa fi hiyyeessa keenya illee fixee, miskiina keenya illee fixee, dirooniin isaa lubbuu kumaantamaan Itoophiyaa keessa dhumte, Tigraay fi Oromiyaa Wallo keessa dhumte, itti gaafatamaan nama ammaan tana kalee awwaalamee kana jechuudha. Itti gaafatamaan Rabbiin guyyaadhaan eeggata. Maaliif? Beellamni isaa achuma jira. Laa yastaqdimuuna sa'atan walaa yasta'akhiruun san Rabbiin zaane eegeetuma dhab si godha. Amma gaafin isaa dhiyaattu, gaafin ummata Walloo kan fixe kana gaafii dhiyaataafi, hiyyeessa Oromoodhaa kan nyaatee garaa hin qabne kan diroo hin dhee kana gaafii dhiyaataafi, hiyyeessa Tigraay kana gaafii dhiyaataafi. Maaliif? Lubbuu Rabbiin uume Rabbi waan baase, feetu kaafiraa ta'e, feetu islaama ta'e, feetu waan feete ta'e, lubbuu namaa Rabbii uume Rabbumaatu baasutti haqa. Si galee? Warri jaalatu way mootiin keenya du'ee guyyaa 2-3 biitti alaabaa gabbuuftee mootii keenya du'ee, mallattoo jajjabaadhaadhaan tanamaa hanguma xiqqaadha. Garuu inni karaa jireenya walii dhumuudhaan teenyetti deeme jechuudha. Jireenya walii dhumuudhaaf hin teenyetti deeme jechuudha. Inni eegalee kalee eegalee jira. Diinii Rabbi wajjin qabu itti waliin badii jiran. Kanaafuu wanni ammaan tana seeneef waan ta'e hundarraa haa if gorsinu, haa if laallu. Anoo mooticha Dubaay xiqqaadha moo garamiin jiraa if gaafadhaa. If gaafadhaa. Anoo hoo maaliin ol kaachuu jira ol gaafadhaa. Anoo kasaaraa akkam kanaan jira if gaafadhaa. Anoo guyyaa akkana kanaaf qophaa'eetiin jira. Akhiraaf qophiidha ani if gaafadhaa. Jedhe. Abiyyiif illee dhaamsi bareedaadha. Abiyyillee ka'an fariiree bololee asiin fiiga kana saama kaan ajjeesa. Abiyyiif illee hiriyaan kee kanatti salaattee fi dhayxee assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu, qaala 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 Allahu ta'ala jeetu dhaqee achi dubbate. Eenyu? Abiy Ahmad Dubaay dhaqeetu hadiisa samaala, hadiisa maaliif lakki lakki aata tokko himeensi, aata Quraa tokko himeensi, sa aata kam yoo aaya tokko dubbate dhaqee maqaan Abiyyi Ahmad akka Islaamaa. Anyhow, mootonni bololu, mootonni gurguddaan bololu kunis, mootonni Afrikaadhaa hiyyeessa waa saamuu malee waa takka lubbuu nama rakkaanne kunis, gaafa Rabbiin isin qabe qabaan Rabbi hamtu. Gaafa Rabbiin isin qabe, feetu waan feetti amani, feetu kiristaana ta'e, feetu pheenxee ta'e, feetu islaama ta'e, qabaan Rabbii hamtu. Rakkoon Rabbiin yeroodhaan eeggata. An silaa kiyya ammaan tanaan kokkeessa qaba. Silaa ana taate ammaan kokkeessa qaba. Garuu Rabbiin yeroodhaan eeggata. Keenyaa miti. Rabbiin siif obsa. Namni kun yoo gartee deebi'ee, yoo toobbatee, yoo nama kan dhiisee, Rabbiin siif obsa. Silaa anqaataan lagaa si qabe. Kanaafuu obboleen kiyya, du'a tana nu hundinuu irraan oollu, tan sodaatan du'a, tan jalaan baanes du'a, tan irraan oollees du'a. Jiruu tanaan sobamnee, jiruu kijibduu tanaan sobamnee akka wal hin murre, akka wal hin miine, akka wal hin ajjeefne, akka wal hin zallamne deebineen hundinuu ifaa laalluu, ifaa gorsinuu jechuu barbaade. Fayyaa dahaadha, yeroo gaarii qabaadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.